Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Akkam nagaa fayyaadha naa qabdanii jirtanii isin hundinuu ilmaan Oromoo martinuu. Aariin garaa nu guute gaa'etti waan goonu hin qabnu. Abdii galatoomi. Galatoomii zaabar galata guddaa akka naaf qabduun galata guddaa akka na biraa qabduun abdadha. Takkasiiti gaa'etti baga bira dhaabbatte inshaa Allah. Isin ta'ala. Akkuma itti jirtan kanatti itti fufa. Caala anis irrattiin hojjechuu jira. Qilleensa irratti miiqaa itti afuufu ta'a beekta. Akka ilmaan deebisu qilleensa irratti miiqaa itti afuufa. Siirii yoom taanee siirii guddaa gana ta'u teenya. Bismillaahi ta'ala. Laal akka rabbiin hin feene hojjechaa jira gurbaan kun jaartii isaa irratti jechuu caalaan gartee wardaadhaa fi jawaadeen goda seenan haa laallatanii silaa'uu nasiiba beeytee kimiyaanis gara laafti abdiis gara laafa osoo nan jiraadhe qaaxaan miillatti haadee isin hidhee gartee lafarra isin shorreesse ispaaltii irra makiinatti isin hidhee dhageesse maaliin isin ni godha nasiiba dhufuu hin dandeenye asumaa'il lallaba malee takkanaati tarkaanfii gurguddoo kimiyaa fi abdiin fudhachaa jiranii tarkaanfii nama gammachiistu. Nutummaan waan gartee marfamnee jirra na fakkaatee. Ani beeka kan marsanii jiran. An gurbaa kanaa maaliif bakkaanii fi mawardeen fi jawaadeen jiran arguu hin qabu. Deema amma akkaan itti bakka inni jiru agarre godhitti waan to'annaa nu jala jirtu. Furmaateen baatee ala jirti. Manatti hin deemne. Furmaateen Manatti hin deemne da'arraa. Waan baateef san. Aywa malee hin deemne. Tokkoffaa milkooyte ijoollee tiyyaa. Naafisii isitu waan haaraa. Haaraa Tokkoffaa milkooyte lammaffaa itti deemte. Amma duuba meerti akkam goona tarkaanfii fudhannee murti jawaadee kana akkam beekan goona meessa dhageessa. Furmaanni kiyya. Jawaadee amma Jawaadee as qabuudhaan akka furmaateen ol baatee miidiyaa kanarra boochu. Isii hamraatu kan doona takka jirtu. Akka furmaateen addunyaa kanarra Kemiyaa teenya sodaa eenyutiif soduma eenyutiif ati fuulee hidhattee waan kana dalagu jirtu. Sodaa nama takkaan qabaatin irraa dalagi guutuu isaanii. Maaliif kana fide? Darbu. Aduun gubbaatti gabboo jirti, roobni gubbaatti roobu jira. Haa nyaatanii keessa roobni nutti roobu jira. Konkolaataa ati wal qabattee ati nama nyaachiftee isaan goosii deemtaati. Hin nyaachisu. Wanni tokko waan jawaadee fayyaa qaba. Kanarraa fitteeti ati jawaadee ati naa goosii deemte qabbattee. Yaa obboleessa kiyya kun waan dhiira goomsu. Wal sanadhaa nama gabbisa. Sanataa miti. Kun dhiisa Hin gabbisu. Ni gabbisa. Hin gabbisu. Akkaan inni jaartii isaatti hidhamuu hin dandeenye. Jawaadeen akka ganaanii wal xumuri jaartii kun namuu hin dandeenye. Qabattee jaartii. Maartii isaa yaa dhorka. Itti yaadeetii waan kana bitee dachii keessaa buqqaasee fide as na laale. Itti yaadee. Isaan hojii fidee maal? Ee isaan jechaa filaffee bakka meeqa dhaqee fidee dhufee siraan hudduu isaa as laale. Ilma hedduu Jawaadeen isa goomte. Ee hidda kanaa dawaadha. Hidda kanaa nyaachisa. Kanaas gaa yoo gartee jawaadee san. Takkanaati hojii babbareedduudha hojjechaa jirti. Dhageessee hojii babbareedduu hojjechaa jirti kimiyaani. Akkanuma laala hojjetu. Hoo. Bakka dalagaa. Ni baasu dirree. Ati barsiituu afaan kana waan akkamitti taphata? Abda kan bitte. Dureen tokko nama asirraa hin bare murtii kun. Bara akkas hin jenne afaan kana maal maal bisi hin jenne. Roobaa beebar. Achirraa roobni dhimmisee Kana hubattaati immoo. irra shagaruu hoggaan jira Kana Viidiyoo tana eenyu fi mare ni beektaa? Akka gartee furmaatee bira geessu. Akka caalaa bira geessu fi mare. Akka gartee furmaatee fi caalaa bira geessuufiin mare. Ammallee waywaata isaa waywaachuu jiran arku jiranii akka isaan tattaanis akka agartuufi. Dhageessee? Qaama qalbii dhageeffadhu caala. Kimiyaatis dhageeffadhu. Furmaateetis dhageeffadhu. Dafaa ilmaan siif irraa deebisa. Osoo hin turretti. Irraan deemsa okee dhaabbadhu. An caalaadhaa miti kan hin jiraama. Dhagii mataa keetiin Akka jettaan. feetana godheeni. Akka feetana godhe jaatee gadi. Siin godha. Tama. Ilmaan isaa. As ilaali. Hojjaan. Maal? Maal taata? Ati kaataa kan jirtu hin beektu maarti. Maal tas nama? Eessa bakka sana? Horsii gubbaa jirta. Xiyyaara gubbaa. Uffadhu baattos maarti. Uffadhu duriin qullaa isaa irratti oofu jire quban qabdu. Anaa dhufu jaatee na. Jawaadeen jira.